Seeni gaamee, asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota, daawwattoota keenya, gariin namaa waa'ee Sheek Abdusalaam Khadiir Hisuutii wal qabatee garii namaa burjaaja'uu keessantu nutti mul'ataa jira. Sheek Abdusalaam duraan kaleessa salaata asrii booda akka sa'aa Makkatti, Sa'uudiitti jechuudha. Salaata asrii irraa jalqabanii akka dhabamanii turan maddeen oduu keenyaa nu gabaasanii turan jechuudha. Duuba gaa akka dhageenyeen waan san facaasuu fi dubbatuu hin barbaanne, qo'annaa fi qorannaan barbaachisu haa godhamuu jenneetii callisne jechuudha. So amma sa'a 24 booda gaa sheenii namuu bakka isaan jiran bilbila isaanii cufamee jira. Argatuu hin dandeenye jechuudha. Alhamdulillah, amma sheenii bahanii jiran gabaabatti. Warroottan osoo dubbii keessa hin qoratin jettanii nu arrabsitaniif galanni keessan jannata haa ta'u jenna. Waan bira waan isin jennu hin jiru ree. It's very sad. Nama gaddisiisa haalli uummata keenyaa yeroo gargarii. Ani maraataa miti, nama fayyaa qabu. Ani nama siyaasaatii miti. Ani barataa amantii Islaamaati. Dhaggeeffadhu. Waan qulqulluu lucceesee dhugaa jirturra dhaabbadhee sitti hima malee wanni an dantaa kiyya siyaasaa kiyya as keessatti oofadhu takka illee hin jiru. Sheenii sababaa du'aa'ii diigamiinsa masgida 19 magaalaa Shaggar keessatti godhameef, yaa Rabbi masgida keenyaaf tumsi, mana kee diige kana yaa Rabbi diigi jesheenii miti, sababaa du'aa'ii godhaniif mootummaan Itoophiyaa, safaaraan Itoophiyaa kan Sa'uudii jiru, dhagee Oromoo. Safaaraanis kee akkan taane dhaggeeffadhu, warri Sa'uudii jirtu. Safaaraan Itoophiyaa kan biyya Sa'uudii jiru, dahinnatii biyya Sa'uudiidha. Dhageessaami? Dahinnatii biyya Sa'uudii kan mootummaa nagayaa fi humnaa, I mean, wal qabatee safaaraan imbaasiin Itoophiyaadha kan biyya Sa'uudii jiru Shee Abdusalaam Kadir Hissu akka hidhamu ajaja itti baaste jechuudha. Kanaaf dahinnatiin biyya Sa'uudiidha guyyaa kaleessa salaata asrii booda harama keessa Sheekh Abdusalaam Kadir Hissu bakka inni masjida haramaa keessatti argamurraa fuudhanii hidhan jechuudha. San dura akka barbaadamaa jiru bilbilaan bilbilanii namoota isaa wajjin hariiroo qaban doorsisaa turan. Eessa jira, bakka inni jiru nutti himaa ja'anii dahinnatiin biyya sanii akka barbaadaa turte, qorachuu barbaanna, mootummaa Itoophiyaatu nu erge, akka hidhamu ajaja nutti baase ja'anii namoota isaa waliin hariiroo qabu bilbila isaanii soqanii bakka inni jiru waan beekaniif itti bilbilanii, keessattuu warroottan umraa fi hajji irraa gaafatamummaa qaban, warri dahinnatii waliin jiran jechuudha. Itti bilbilanii, Sheekh Abdusalaam Kadir Hissuu hidhuudhaaf barbaadu jirra. Maali badiin isaanii jennaan, mootummaa Itoophiyaatu nu ajajee, namni kun nuuf hidhamuu qabaa jedhaniiti. Safaaraan Itoophiyaa biyya Sa'uudii jirtu kan ummata keenyaan, ummata Oromootiin hoogganamtu, yeroo aalima keenya, yeroo sheeka keenya, yeroo ulamaa teenya akkana dorsisanii hidhan xiqqeenya si fakkaate? Wallahi sharafa billa aleeka akhi, maqaa Islaamaatiin, maqaa laa ilaaha illallaatiin, maqaa masjidaatiin hidhamuun, yaa akhi, sharafa billa aleykum, sharafa, ulfina, kabajaadha. Manni hidhaa mana nama guddaati, mana nama waxaxiitiin miti. Namni zamana kana keessatti nama gartee haqarra jiruutu hidhama, dhaggeeffadhu. Sheenii waa takka hin goone, harama keessa taa'ee mana Rabbiitiif lallababe, mana Rabbiitiif, yaa Rabbi mana Rabbiitiif dirmadhu je, masgida 19 nurraa ajjeese, nurraa diige mootummaan kun. Sheekh Abdusalaam Hissu dhukaasa tokkollee hin dhukaasne, lola tokkollee hin awaajne, mana Rabbii harama keessa taa'ee du'aayii godhuu qofaaf, Rabbuma isaa kadhachuu qofaaf. Laal Oromoo, gizeen siin jedhu mootummaan kun. Wanni inni sodaa irra qabu, wallaahi wa rabbal kaaba, du'aa'ii ni beeka. Akka du'aa'iin gabricha rabbii, du'aa'iin nama miidhamtee, du'aa'iin nama zallamame akka qeebalamtu beeka Pippiin. Billaa aleeka akhi, yaa akhi Pippi, laal laal laal, waa takka hubarraan fuutan, hiitaniis, ajjeestaniis, fannistaniis, waan feetan gootan, islaamummaan ammallee ganaadha babal'atti, ganaadha. Laal, Oromiyaa miti, guutuu Itoophiyaa hunda ganaadha keessatti masginni ijaarama. Guutuun Itoophiyaa dachii fi samiin si ganaa masgida taateen sin jedhe, dhaggeeffadhu. Kanaafuu amma gabaabatti siifin gabaabsa. So Sheekh Abdusalaam Khadiir Hissuu fuudhanii achirraa haramarraa eegee hidhame booda mana hidhaa Shumeysii geessan. Jiddaa na fakkaata akkaan qoradhetti. Jiddaa geessanii maaliif viidiyoo kana maxxansitanii jedhanii gaafatan. Mootummaa Saa'udii nuti asumaanillee galatoonfachuu barbaanna. Shukran lakum. Shukran lakum. يا وزراء والحكماء والأمراء الحرمين الشريفين، جزاكم الله عنا خير الجزاء. Baga sheeka keenya hidhaa keessa sa'a 24 tursiisin, baga qorattanii sheenii ifaa fi bilisaan badii takkallee balleessuu dhabuusaa ragaa baatanii hidharraa baastan. We want to thank the Saudi government for releasing our Sheikh, Sheikh Abdul Salam Hisu, after detaining him for 24 hours and finding him an innocent and releasing him after 24 hours. We want to thank the government of Saudi, Royal Saudi Arabia, for finding our Sheikh innocent. As they said, until you are proven guilty, you are innocent. Haga gartee yakkamaa, I mean, badiin sirratti argamtutti ilmi namaa bilisa jaa heerri mootummaa faranjii kuni. Sheekaa sa'aa 24 hidhanii maaliif viidiyoo waraabdee jaaniin, viidiyoo du'aa'ii maaliif mootummaa Itoophiyaa irratti du'aa'ii kadhattee jaaniin jannaan ragaa qabatamaan itti hime. Masgida 19 ol mootummaan diige, mootummaan Itoophiyaa waan dho'isaadhaa miti. Kanaaf Suudiin mootummaa Islaamaati, dhaggeeffadha. Bar Islaama deemanii Islaamummaa balleessine jaanii Islaamatti deemanii himatan sheekumaa. Yaa akhi, keef yani hagas takka qalbiin isaanii. Shame on you, Ethiopian embassy in Saudi. Shame on you. How come you, mee dhaggeeffadhu, akkamitti mee lammii kee deemtee mootummaa Saa'udiitiin hidhaa jettee ajajatti baastame? Garuu mootummaan Saa'udii, alhamdulillah summa alhamdulillah, baga rabbiin hidharraa Sheekh Abdusalaam Hiisuu hidharraa rabbi baase. Sheekha, baga maqaa masjidaatiin hidhamtan, kuni isiniif ulfinaa fi kabajaadha isinin jenna. Abboo, dhiiraatu hidhame, du'aa'ii qofa godhe Sheekh Abdusalaam Hiisuu. Then fuudhanii eega hidhanii mana hidhaa Shumeysii geessan booda sa'a 24 booda sheeka gallakkisan. Akkuma nuti sheeka nu iyyaafadhaa jennee Facebook irratti maxxansine booda daqiiqaa 10n turre nan dawwalanii sheenii galee jira, hidharraa bahanii jiranii naan jaan jechuudha. Alhamdulillah, baga gammaddan. So akkanatti nuun jira mootummaan Itoophiyaadha. Hawaasni keenya bakka deemtanitti if eeggannoo godha. Mootummaan wayyaaneedhaa takkaa gocha akkanaa irratti hojjetee hin beeku. Mootummaan wayyaanee ummata keenya dorsisee akkanatti hidhaan hidhee akkanatti rakkaan turre biyya alagaa keessatti. Billaa aleeka akhi. Kanaaf akka qoo qabaattan, so oduun turte oduu dharaatii miti, isheenii dhugaan hidhaman, sa'aa 24f hidhamanii qoratamanii akkasitti isheenii badii balleessuu dhabuun mirkanaawee, badii akka hin taane mootummaan Sa'uudii eega qorate booda ifaa fi bilisaan sheenii mirga amantii isaatiif akka morme, akka falme beeynaan akkasitti ifirraa sheeka gallakkisanii. Ammallee sheekha keenya Rabbi mana hidhatti hin deebisin. Sheekh Abdusalaam Khadir Hisuu hidharraa bahanii jiran. Hawaasni keenya kan Muslimaa kan biyya Sa'uudii jirtan quba qabaadhaa. Sheekha toohadhaa. Sheekha bira dhaabbadhaa. Mootummaan Sa'uudii safaraan Itoophiyaadha kan Sa'uudii keessatti argamu. Sheekha keenya isaatu hisise. Sheekha keenya isaatu hisise. Viidiyoo sheeni du'aa'ii godhan harama keessa taa'anii balaaleeffannaa gocha mootummaa masgiida irratti raawwate, uummata muslima irratti raawwate godhan, sheenii balaaleeffatanii Rabbi isaanii kadhatan. Lolan labsine sheeni, hiriiran labsine sheeni, badiin labsine sheeni, Rabbi isaa waywaate. Yaa Rabbi, mana kee diiganii, mootummaa mana kee diigee atuu ni beektaa, nurraa diigee. Akkasuma wanni irraa ni balleessan jiru. Tanaaf sheeka hidhan, sheeni alhamdulillah hidharraa ba'ee jira. Ammallee akka Rabbi isaan eegu du'aa nu godha. So kana gaa wanni ani isin beeksisuu barbaade, quba qabaadhaa. Akkasumatti majlisa illee doorsisaa jiranii beekaa. Majlisa Oromiyaa fi majlisa federaalaallee akkanumatti doorsisaa jiran. Ulamaawota, imaamota doorsisaa jiran. Imaamota masgidaa akkasumatti mootummaan doorsisaa jira, beekaa. Ani iccitiin amma isin himu jiru kun icciti dhugaati. Hiriira boru irratti ummata masgida hogganu, koreelee masgidaa, imaamota doorsisaa jira mootummaan. Yoo hawaasni kun hiriira bahe je'ee. So kanaaf hawaasni keenya kan Islaamaa yoo fedhii keessaniin, jaalala keessaniin sagalee masgidaaf taana jettin hiriirallee baatan, dhakaalleen darbinaa, waa takka illee hin balleessinaa. Sagalee keessan, mormii teessan sirnaa fi heera guuttateen bifa bareedaadhaan gaggeeffadha. PPn ajjechaa fi hidhatti amantii osoo kiyya maal jechuu keessan hangale haasonni kee. Alaa kulli haal, of eeggannoon deema. Ajaja majlisaa Oromiyaatii fi ajaja majlisaa federaalaatillee eeggadha. Hoggansa qabna. Akka duritti kophaa waan feene dubbachuu, waan feene godhuu osoo hin taane, adeemsa deemnu keessatti wal eeggachaa, majlisa irraa illee dhaamsaa fi gorsaa fi ajaja jiru eeggachaa deemuu barbaachisaadha. Kanaaf duraan dursee majlisni illeen ibsa ejjennoo baasee jira. Gonkummaa waan biiroon kominikeeshinii Itoophiyaadhaa Oromiyaadhaa baase hin fudhannu jee jira. Isiniif hin dubbisa. So majlisni federaalaa akkana je'ee deebisee, deebisaa mootummaa wani irratti. Ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa baase gonkummaa hawaasa keenya kan hin madaalle waan ta'eef, manni maree keenya kan hin fudhanne ta'uu ni beeksisna. Majlisni keenya kan federaalaa jechuu ibsa mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa irraa kennameen walqabatee hin fudhannu je'ee dabarsee jira. Kanaaf dhaamsii isaan as keessatti dabarsatan tokko illeen, uummanni keenya kan muslimaa jechuu, yeroo ammaa diiggaa masjidoota haala kanaa olitti ibsameen furuuf haala tattaaffiin godhamaa jiruun qaamoleen tokko tokko dhimmicha fedhii siyaasaa isaaniitiif itti fayyadamuuf yaalaa waan jiraniif, hawaasni muslimaas kana hubachuun akka isaan dhimma itti hin baane of eeggachaa, nageenya isaa jabeeffatee murtee mana maree keenyaa akka eeggatu gaafata. Rakkoolee akka kanaa irraa ofii isaa fi dhaabbilee isaa tikfataa haala gaarii isaa beekamuu fi adaba Islaamummaa eeggateen sochii seeraan ala kam irraayyuu akka of eeggatu, murtee mana maree keenyaa fi koree ijaaramee akka eeggatu isa gaafanna jedhanii murtii kana dabarsanii jiran. Kanaaf hawaasni muslimaa, namoonni garii maqaa amantii Islaamaatiin hiriira boruu keessatti. Dogoggora addaa uumuudhaan, badii addaa dalaguudhaan hawaasa muslimaa maqaa balleessuudhaaf warri yaalii godhaniis waan jiraniif, of eeggannaa gootanii, seeraa fi heera eeggattanii, mootummaan seerallee cabsu nuti akka seera hin cabsine, yoo namni if qabuu dadhabee kan hiriira bahu ta'e, bifa gartee aqliidhaan, miira aqliidhaan hoogganame keessatti akka ta'u, bifa adaba qabuun, bifa naamusa qabuun, bifa garee siyaasaa tokkootiif illee ergamtuu fi deeggartuu akka hin taane, kaayyoo siyaasaatiif tokkolleen akka hin baane, kaayyoon baanuuf kaayyoo mirga amantiin islaamaa nurraa sarbamee jira, mirgi islaamaa haa kabajamuufi. Biyya san keessatti qooda leencaa, qooda walqixxummaa muslimni akka qabu mirkaneessuuf qofa yoo ta'e malee, yoo kan baatan ta'anillee. Kanaaf qaama kamuu kan badii boru hojjechuudhaaf maqaa islaamaatiin, maqaa koree islaamaatiin kan badii hojjechuudhaaf boru bahu, dursisatanii akka dura dhaabbattan kana isin yaaminsa obbolummaa isinii godha. Sagaleen teessan bifa tasgabbiitiin, bifa tokkummaatiin, bifa nagayaatiin, bifa seeraa fi heera biyya sanii guuttateen sagalee mirga itti qabdan sagalee keessan dhageessaa. Dhagaallee akka hin darbanne, waraanaa waliin illee akka dhaabbattanii rakkoo biraa keessa akka hin seenne. Sagalee teessan dhageessuu, hiriira keessan nagayaan baatanii galu. Callistaniitu hiriira bahuun, osoo waa takka hin dubbanne bahuun keessanuu kunuu ergaa guddaa of keessaa qaba. Haganaa isin jechuu barbaada. Of eeggannoo godhaa. Imaamoottan biyya keessa jirtan, of eeggannoo guddaa godhaa. Kophaa karaan deeminaa. Qarree fi qeerroon, sheekan keessan eeggadhaa. Masgida keessan eeggadhaa. Namoonni garii masgida irratti illee rakkoo adda addaa fidanii akka waan finxaaliyyii mootummaa godhanitti illee hawaasaa fi mootummaa jidduurree waa uwwisuudhaaf warri karoorfatan ni jiran. Kanaafuu if eegumsaan mirga keessan bitaa keessan laalaa, waan gootan keessatti marihachaa, wal gaafachaa, xiiqiidhaan akka waa hin balleessineen hadaraa hadaraa, maqaa islaamaatiin kan boru hiriira baatan yoo kan ta'u ta'e. Naam, islaamaatu waa godhe nun ja'a malee nama dhuunfaatu waa godhe jedhee namni dubbatu hin jiru jechuudha. Kanaafuu bifa tasgabbiitiin, bifa tokkummaatiin, bifa gartee siyaasaa tokkollee bakka bu'u osoo hin taanetti, islaamummaan siyaasaa oli kana hubadhu. Siyaasaan amantii gadi. Islaamummaan siyaasaa oli. Islaamummaan waa hundaa oli. Wanti islaamummaa dhiisnee waan biraa bakka buunee dubbannuuf tokko illee hin jiru. Maqaa islaamaatiin adaba islaamaa eegganne, seeraa fi heera mirgi nuu kanne eegganne, sagalee teenya dhageessuu qofa. Waan badiidhaan argachuu barbaaddu karaa nagayaatiin deemtus ni argatta. Karaa nagayaa filadhaa, karaa nagayaatiin bobbaha, karaa nagayaatiin sagalee dhageessa. Yoo booru ka sagalee ni dhageessina jettanii murteeffattan jechuudha. Garuu majlisni hiriira illee yaamaan jiru. Majlisni nu dhaggeeffadhaa, nu jala deemaallee jechaa jira. Ajaja hoggansa keenyaa dhageessuun barbaachisaadha. Ani hagas isinin jaagaa. Rabbiin uummata keenya bira Rabbi nu haa dhaabbatu. Rabbiin mootummaa mana Rabbii diigee Rabbi isa haa diigu. Aamin jee. Zaalima mana Rabbii diige Rabbi isa haa diigu. Aamin jee. Irraan deebi ammallee. Zaalima mana Rabbii diige Rabbi isa haa diigu abbo. Aboo, zarmaanzariin isaa yoo addunyaa tanaaf kheyriin qabaanne, Rabbiin hundee isiitirraa buqqise isii haa dabarsu abbo. Aboo, zaalima mana Rabbii diige Rabbi isii haa diigu, tunuu gahaadhaa bara. Khalaas. Wanni biraa wanni itti daanu jiru.